Hojin qonna magaalaa qaala'insa gabaa furuu keessatti gahee olaanaa qaba. Magaalota Oromiyaa hunda keessatti haala qilleensa naannawaa giddugaleessa godhachuun qonna magaalaaf xiyyeeffannoon addaa kennamee hojjetamaa jira. Dargaggoo Yaaddessaa Adamee fi dargaggoo Kifiluu Tasammaa akkasumas Aadde Shawaayyee Gaarradaa jiraattota godina Shawaa Kaabaa magaalaa Fiicheeti. Hojii qonnaan magaalaa irratti bobba'uun fayyadamoo ta'aa akka jiran dubbatu. Ammoo magaalaa kana keessatti horsiisni loonii hin baratamne. Hawaasni keenya baadiyyaa malee magaalli horsiisa looniitiin hin beekamu jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee godinni keenya immoo godina Salaalee yookaan Kaabni godina Shawaa Kaabaa aannan hin beekamu jechuudha horsiisa aannaniitiin. Magaalaa kana keessatti baay'ee rakkoo qabnaa iyyuu duraanii rakkoon keenya isa lafa gaateefu dinnicha hin binnu, shunkurtii hin binnu, shunkurtii adii dhaabbannee jirra. Abilii dhaabbannee kinu abiliin asheetutti jira. Dinnicha kino amma hirmannee jira kuntaala 10 gurree. Baadiyyaatti horsiisni lukkuu mana babal'achuu baatus achii fidanii gurguru. Qotee bulaan 2-3 kan horsiisu. Garuu asitti kilaasterri manni mana kun ijaarame kan oomishamu 10,000 kan lakkaa'u waan ta'eef sana irratti inni kun baay'ee fooyya'aa dha yaadan. Hojii qonna baadiyyaa qofaatti kanaan dura hojjetamaa ture magaalaa keessatti hojjechuun akka danda'amu bu'aan qabatamaa argataa jirru mul'isaa jira jedhu jiraattonni magaalaa Fiichee kunneen. Duraan garuu qotaa bulaatu nuuf fuudhayyuu qonnaa bulaa sun hafee amma of keenya hojjannee qofa sila of dandeenye kinoo amma shaayennee bullaa buna malee ashaboo malee wanna binnuun qabnu baadiyyaa keessa magaalaa keessa dha'inne. Bunaa fi ashaboo bichaa rakkanna malee wanni rakkoo takkichi nurra hin jiru. Qonni dur baadiyyaatti ture amma garuu. Walqixxaachaa deema jechuudha. Gara fuulduraatti walqixxaachuun isaa hundafu. Magaalatti galeera qonna jechuudha. Maaliif jennaan biqiltuu garaagaraa irraa fudhatee, goommana garaagaraa namni iddoo keessatti fudhatee oomishachaa jira. Hoolaallee furdifachaa jira. Horsiisa lukkuu magaalaa keessatti bifa garaagaraatiin babal'ateera jechuudha. Gatiin killee tokko yeroo ammaa kana gabaa irratti beekamaa ol ka'aa deema. Babal'isa lukkuu immoo yoo horsiisa sirriitti oomishan ta'e, gatiin isaa immoo madaalamaa ta'e uummata hawaasa naannoo jiran kanaaf. Haala gabaa shaggaa ta'een dhiyeessan. Hojiin qonna magaalaa kunis rakkoo qaala'insa gabaa hir'isuu keessatti gahee olaanaa waan qabuuf hunduu bakkaa fi haala mijeeffachuun nyaata isaa qe'ee isaatti oomishachuu fi xiyyeeffannaan itti kennamee hojjetamaa jira jedhu hojii gaggeessaan mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa Fiichee obbo Dajanee Baallami. Kanneen akka shunkurtii yookiin qullubbii diimaa, qullubbii adii, raafuu maramaa, raafuu gurraacha, hundee diimaa, kaarota dabalatee. Hojiiwwan boonsaa ta'e hawaasa illee jijjiiruu danda'u hojjetameera. Namni mana ofii keessatti akka oomishuudha danda'u. Hurufarraa bituurra magaalli nyaattuu qofa osoo hin taane oomishtuullee akka taatu. Bal'inaan gabaadhaaf dhiyeessaa akka turan daldalan bakkuma qonnaa sanirraa dhufeetu akka fudhachuudha danda'u walitti hidhaminsa gabaatillee uumuudhaan. Namoonni sun akka itti fayyadaman ta'eera jechuudha. Kantiibaan magaalaa Fiichee obbo Kifiluu Kabbadee gama isaaniitiin magaalaan osoo hin oomishin bittee nyaachuu qofaa osoo hin taane oomishee kan isarraa hafe gabaaf dhiyeessu akka danda'u kan ittiin mirkaneessaa jirrudha jechuun kan ibsan. Magaalli nyaachuu qofa osoo hin taane oomishuullee akka qabu. Waan baadiyyaatti oomishame qofa osoo hin ta'in waan magaalaatti oomishamuu qabu mataansaa uummanni magaalaa oomishuu akka qabu. Kanaaf immoo nyaata koboroo kootti sagantaa jedhuun jechuudha. Oddoo isaa keessatti namni maal hojjechuu danda'a? Bakka lukkuutti horsiisu otoo qabu maaliif lukkuu alaa bitaa? Bakka kuduraalee fi fuduraalee itti oomishuu qabu otoo jiru maaliif alaa eeggatee bitaa karaa jedhu kanaan uummata keenya kan mariisisne sadarkaa duraatitti sagantaa sanarra dhaabbanne. Kanarraa kaanee uummanni mana isaatiitti waan ofii hojjetuu qabu akka hojjetu. Dabalataanis qonna magaalaa kana keessatti dargaggoonni sirmaatanii fayyadamoo akka ta'aniif hojjechaa jirraa jedhu. Qonna magaalaatti wal qabatee jiru tokko maal irratti kan hojjenne furdisa loonit irratti, horii aannaniit irratti akkasumas immoo misooma lukkuut irratti jechuudha. Misooma lukkuut irratti dargaggeessi hirmaachuu danda'u akka qabu. Dargaggeessi hojii dhabaan bal'aatu jira. Dhaadannoodhaan qofa dargaggeessa gara hojiitti fiduun hin danda'amu qabatamaadhaan waan deeggaruu qabu. Horsiisa lukkuutu irratti illee akka hirmaatan gochaatii jira. Jalqabbii keenya gaafa laallu wanni abdii namaa kennu jira. Waan barana hojjenne kan immoo yeroo taanu keessatti guutuutti goone qabatamaatti waan dargaggeessa irraa fayyadamuu danda'u dargaggoota biraatiifis karaa barnoota ta'uun hojjechaa ta'echaadha.